Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Miikii App nagaa keessanii ani nagaa kiyya waaqayyoon dhagalatu. Egaan barnoota keenya guyyaa irraa keessatti akkaataa bootii dheengadda yookaan barnoota keenya darbe keessatti uumne sana akkaataatti meenuu irratti goonu waliin ilaalla jechuudha. Egaan warreen yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kootii dhuftan chaanaalii Miikii App irratti barnoota teekinooloojii adda addaa isiniif gadhiisa jechuudha. Egaan kan subscribe godhee yoo jiraattan amma channel keessan irra seentanii Miikii App tanii search gochuudhaan subscribe akka nu gootan isin gaafanna jechuudha. Egaan Miikii App tanii search gootaniin booda bakka halluu diimaadhaan dibamee jiru kanaan tokko ni cuqaastu jechuudha. Sanaan booda mallattoo bilbilaa kan fakkaatu bukkeedhaan isiniif fida. Ergasii al tokko itti bu'uudhaanii all kan jedhu irra keessu jechuudha. Egaan barnootaalee nuti gadhiisnu bifa notificationidhaan akkaataa isiniif dhufaniif gargaara jechuudha. Egaa marree barnoota keenya yeroo duraa keessatti bootii akkaataatti uumne waliin ilaallee turre jechuudha. Egaan bootii sana har'ammoo bootii uumne sana irratti akkaataatti meenuu kun waliin ilaalla jechuudha. Egaan marree warreen barnoota keenya jalqabaa sana in ilaalii yoo jiraattan linkii isaa description box jilan isiniif ka'a. Achirraatii ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Egaan barnoota keenya irraa keessatti immoo akkaataatti bootii irratti meenuu goonu waliin ilaalla jechuudha. Innis gara bootii deemuudhaan search baarii deemuudhaan meenuu builder bot jettanii search gootu sanaan booda bootii isiniif fida jechuudha. Haala kanaan arganni isiniif fidee bakka start jettu kana ni filattu jechuudha. Sanaan booda isiniif fida jechuudha. Haala kanaatiin ofiidhaan isiniif fida. Manage bot kan jettu kana filattu jechuudha. Eddasii add menu bot kan jettu kana filattu. Egaan gara bot faazerii keessanii deemtu jechuudha. Amma ergasii gara bot faazerii deemuudhaan haala kanaan asii gad harkisuudhaan haala kana daggotaniin booda my bot kan jettu kana ni filattu jechuudha. Kan argamu kana sanaan booda username botii keessanii filattu. Ergasii API token kan jettu kana filattu jechuudha. Sanaan booda qubee lakkoofsa quotientiiwwan adda addaa kan qabdu kana al tokkotti bu'uudhaan koppii godhattu jechuudha. Ergasii gara meenuu builder deemuu jechuudha. Haala kanaan sekendii tokkoof gadi qabuudhaan edda send gootaniin booda your keys accepted username botii keessanii gidduu barreeffama kana halluu cuquliisaadhaan isiniif kaafee jechuudha. Ergasii haala kanaan bootii keessan keessa isin geessa jechuudha. Start kan jettu gara gajjallaa kana ni filattu jechuudha. Ergasii booda admin kan jettu kana keessa seentu. Ergasii message for start kan jettu kana filattu jechuudha. Message jalqaba irratti barreeffamu irratti barreessu. Egaan haala kanaan gara jalqabaa irratti yeroo start godhu waan namni bootii keessan argu sana asirratti barreessitu jechuudha. Send gootu. Egaa haala kanaan barreessitanii barreeffama bareedaa send gootanii booda save kan jettu gara gajjallaa irraa save gootu jechuudha. Sanaan booda exit admin kan jettu filattu jechuudha gara gajjallaati. Button editorii filannee amma button irratti gochuuf deemna. Add button kan jettu kana filattu jechuudha. Ergasii booda mee fakkeenyaaf viidiyoo keenya jedhamanii viidiyoolee keenya in barreessa. Isin gaafii keessanii waan barbaadan barreessuu ni dandeessu jechuudha. Sanaan booda poster editorii filattu viidiyoo keenya kan jedhu yookaan waan barreessitan sana filattu jechuudha. Add message gootu jechuudha. Sanaan booda gara chaanaalii keessanii deemuudhaan erga bakka chaanaalii keessanii deemtaniin booda forward irratti gootu jechuudha. Forward irratti gootaniin booda haala kanaan forward irratti gootu yoo ammas irratti dabaluu barbaadan add gootu jechuudha. Ani amma fakkeenyaaf kun gaadha sababii teeknikii isaa. Egaan ammas stop editor ittanii edda keessaa baataniin booda gara button editorii deemtu. Sanaan booda add batanii gootu jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffii kan jedhaman asirratti isin waan barbaadan barreessuu ni dandeessu jechuudha. Sanaan booda haala kana edda isiniif fidee post editorii filattu jechuudha. Haaluma jalqabaatiin eddasii buttonii edit gochuu barbaadan tokko filattu. Sanaan booda add question gootu jechuudha.
ergasii asirraa optionii sadiitu jira jechuudha. Single question, multi question, choose one answer question tu jira. Fakkeenyaaf an single question filadha. Asirratti jalqaba yeroo namni gaaffii fedhee filatu waan namni sun waan bootiin keessanitti filatu jechuudha. Barreessitu. Egaan isin waan bareedaa barreessuu qabdu. Anammoo fakkeenyumaaf barreessaa jira jechuudha. Stop editor goonee kaabaana. Sanaan booda cancel gootu jechuudha haala kanaan. Ergasii bootiin keenya haala kanaan bifa professional ta'e tokkodhaan bootiin keenya nu uumamee jira jechuudha. Amma mee dhaqee telegiraamii biraarraa isinitti agarsiisa. Meenuu irratti create goonee ilaalla jechuudha. Egaan start gaafa godhu kun haaluma argitanii jalqaba irratti baga nagaan dhufte gara miikii bootedha. Ergasii gaaffiif kan jiru asirra jira, yaadi keenya darbaa jiradha. Kun haaluma argitanii viidiyoo keenya illee kan jedhu